Ashaama harka fuune, akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenyaa? Walabummaa Niiz Neetwoork irraa oduu yeroo kanaaf qabannee jirru isinitti himaa. Dursa mata dureewwan oduu. Wallaggaa Bahaa Aanaa Giddaa Ayyaanaatti lola milishaan Faannoo uummata nagaa irratti baneen lubbuun namootaa darbe. Aanaa Ginda Baratitti da'oo Shanee balleessina yaada jedhuun waraanni mootummaan bobbaase qe'ee jiraattotaa gubaa jira. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa Aanaa Amuruutti waraanni milishaa Amaaraatiin uummata irratti baname itti fufe kanneen jedhan oduu yeroo kanaaf qabannee jirrudha. Amma oduu bal'inaan. Wallaggaa Bahaa Aanaa Giddaa Ayyaanaatti lola milishaan Faannoo uummata nagaa irratti baneen lubbuun namootaa darbe. Aanaa Giddaa Ayyaanaa gandoota akka Haroo Ayyaanaa, Dooroo fi Nageessoo keessatti haleellaa milishaa Amaaraatiin raawwatameen namoonni 9 ajjeefamuun, manneen 200 ol gubachuu fi qabeenyi barbadaa'uun himame. Gaafa Guraandhala 19, 2022 gandoota sadeen olitti caqafaman keessatti haleellaa gareen milishaa Amaaraa kun raawwateen gochoonni suukanneessoon raawwatamuu jiraattonni taatee kana argan maddeen keenyatti himaniiru. Namoonni ajjeefaman saglan kunniin ganda Nageessoo irraa namoota 5, Haroo Ayyaanaa irraa namoota 4, ganda Daaroo irraa namoota 2 yoo ta'an, sirni awwaalcha namoota kanneenii raawwatamuu fi haalli naannoo sana jiru akkaan rifaasisaa fi yaaddessaa ta'uun namni dubbifaman kunneen himaniiru. Kamisa darbe gaafa Guraandhala 16, 2022 qaamni mootummaa garee milishaa Amaaraa kanneen wajjin walitti dhufanii marii gaggeessaa turuu quba qabaachuu kan himu namni kun, bultii 3 booda gaafa isaan uummata nagaa weeraran immoo qaamni dirmannaa taasise tokkollee hin turre jedhaniiru. Kun immoo mootummaan Biltsiginnaa duula duguuggaa sanyii gaggeeffamaa jiru kana keessaa harka qabaachuu nutti agarsiisa jedhu jiraattonni gochicha ijaan argan kan himani. Humnoonni kunneen meeshaa gurguddaa qabatanii uummata nagaatti kan bobba'an yoo ta'u, haleellaa raawwataniin lubbuun namoota nagaa 9 darbeera. Namoota ajjeefamaniin alattis kanneen achi buuteen isaanii dhabames jiru jedhu namoonni ijaan argan kunneen. Humnoonni kun haleellaa raawwataniin booda qabeenya hedduu saamuu, loon hedduus ooffachaa jiraachuu jiraattonni himaniiru. Duulli garee milishaa Amaaraa akkasuma humnoota tika mootummaa Bilxiginnaatiin lixaa fi giddu galeessa Oromiyaa irratti uummata nagaa irratti gaggeeffamaa jiru cimee kan itti fufe wayita ta'u, bulchiinsi naannoo Oromiyaa sochii garee milishaa kanaan taasifamu callisanii ilaaluu fi harkarra qabuu filatee jira. Aanaa Ginda Baratitti da'oo Shanee balleessina duula jedhuun waraanni mootummaan bobbaase qe'ee jiraattotaa gubaa jiraachuun ibsame. Shawaa Lixaa Aanaa Gindabarat ganda Gaagoo Osolootti halkan qixxee toora sa'a 7:00 keessa mooraa mana jireenya isaanii humna poolisii addaa Oromiyaa fi milishaatiin marfamee buluun, ganama sa'aatii 3tti mooraan isaanii boombiidhaan haleelamee manneen jireenyaa fi dallaa loonii dabalatee qabeenyaan isaanii hundi guutummaan guututti barbadeeffamuusaa Obbo Badhaadhaa Gabbisaa namni jedhaman maddeen keenyaaf himaniiru. Taateen kun kan raawwate Guraandhala 16, 2027 ta'uu kan yaadatan Obbo Badhaadhaan, halkan yeroo manni isaanii humnoota mootummaatiin marfamu sagalee sochii naannoo mana saniirraa dhaga'amus, haalli nageenya naannoo sanaa waan sodaachisaa ta'eef namni gadi ba'uuf yaale hin turre jedhu. Mooraa guddaa guutummaan guutuutti barbadeeffame kana keessa miseensi maatii digdamaa ta'an kan waliin jiraatan yoo ta'u, manni jireenyaa adda addaa lamaa fi dallaa loonii fi gombisaa midhaanii akkasumas qabeenyaan callaa kan biraa akka ture Obbo Badhaadhaan dubbataniiru. Poolisiin Humna Addaa Oromiyaa fi milishaan baay'ina guddaa qaban halkan sanaan gara ganda Gaagoo Solee dhufuun mana jireenya kiyya marsuu isaanii malee isa dura akeekkachiifni yookaan dhaamsi sana qaqqabe homtuu hin turre jechuun, gandicha keessa taatee akkanaa isaan qofa irratti raawwachuus himaniiru. Sagalee dhukaasaa gurguddaa akkuma dhageenyeen daa'imman xixiqqoo jiran manaa gadi baasne gara alaatti baqanne kan jedhan Obbo Badhaadhaan, yeroo gadi baanu manni jireenyaa ani keessatti horadhee guddadhee fi ilmaan koo manicha keessatti fuudhanii jireenya dhaabbatan kallattii mararraan abiddaan wal'aansoo qabaa jirti jedhu. Yeroo sanatti furmaanni nuti qabnu baqachuu qofa waan ta'eef lubbuu keenya baraaruuf gara lagaatti fiigne jechuun, akka namni birmatee abidda dhaamsuuf iyyachuufillee yaadanii qaamolee nageenyaa mootummaa abidda kana qabsiisan sodaachuu himataniiru. Mana jireenya isaanii kan qorqoorroo 70 ta'e dabalatee manni ilma isaanii mooraadhuma sana keessatti ijaarratee maatii keessatti horachuun jiraatus haleellaa kanaan barbadeeffamuusaan walqabatee xaafii, bishingaa fi midhaan callaa kan biroon kuntaala 45 ol ta'anis gombisaa midhaanii keessatti abiddaan gubachuu qonnaan bulaan qabeenyi jalaa gubate kun himanii jiru. Loon dallaa cabsanii baqatanii yaa'uu kan himan Obbo Badhaadhaan, balaa abiddaatiin loon miidhaman akka jiranis himuun, manguddoo ganna 100 ta'an mana keessa baqatanii ba'uu dadhabuun dhumarra lubbuun oolanis qaamoleen poolisii sun safeeffannaa malee reebicha irrtti raawwataniin amma miidhamanii jiraachuu dubbataniiru. Miseensonni maatii 18 ol yeroo ammaa kana baqatanii mana jireenyaa dhabuudhaan daggala keessa jiraachuu kan himan qonnaan bulaan Oromoo qe'eensaa gubate kun, qe'een qananiin jiraachaa ture adiyyoomtee diigamuusheef haamileen isaan cabuu mirga gaddaatiin himaniiru. Erga taateen suukanneessaan kun isaan irratti raawwate sababa yoo odeeffatan maqaa shanee qallabduu jedhuun akka ta'e adda baafachuu kan himan abbaan warraa kun akka jedhame kana ani hariiroo tokkollee qaamolee hidhatan waliin nama qabu hin turre jechuun himaniiru. Otoo dhuguma humnoota kanaan deeggara ta'es badiin suukanneessaa amma naga'u anaa fi dhala koo irratti raawwachuun tarkaanfii sirriis miti. Kun aadaa fi safuu Oromoo irraa fagoodha jechuun midhaanii fi loon baqachuu hin dandeenyetti abidda qabsiisuun gochaa faallaa aadaa keenyaati jechuun komataniiru. Guyyaadhuma gaafa sanaa qaamoleen nageenya mootummaa kunneen ganda Gaagoo Osolee keessatti qonnaan bultoota lama ajjeesuu fi ammumallee maatii mannii fi qabeenyaan jalaa gubate kana doorsisaa jiraachuu maddeen keenya odeeffataniiru. Yeroo ammaa kana rakkoo hammaataa keessatti kufnee jirra. Daa'imni kaleessa quuftee burraaqxu beelli nu harkatti fixuuf adeema. Gaaddisa manaa guddaa keessaa baanee gaaddisa mukaa jalatti walitti qabamnee jirra jechuun miira gaddaatiin kan himatan obbo Badhaadhaan uummanni Oromoo akkuma keenya rakkoo hammaataa keessa jiraachuu otuma beeknu birmannaa akka nuuf taasisaniif dhaammanna jedhaniiru. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa Aanaa Muruutti waraanni milishaa Amaaraatiin uummata irratti baname itti fufe. Aanaa Muruutti Guraandhala 14 2022 irraa eegaluun milishaan Amaaraa maqaa Faannoo jedhuun socho'u bifa haarawaan lolatti fufanii jiraachuu fi gandoota kana dura hin qabamiin dabalataan qabachuu akkasumas lubbuu namoota nagaa darbaa jiraachuu namoonni qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaan dubbataniiru. Lolli qindaa'aan kun meeshaalee waraanaa ammayyaa ta'anii fi waraana leenji'een gaggeeffamaa jiraachuu kan himan maddeen Guraandhala 15 fi 16 2022 Aanaa Amuruu gandoota akka Waallii fi Lumaa jedhaman keessatti waraana deemsifameen qisaasamni jabaan lubbuu fi qabeenya uummataa irra ga'uu odeeffanneerra. Lolli qindaa'aan kun babal'achaa jiraachuu fi bifa kanaan duraarraa haala adda ta'een meeshaalee gurguddaa dhukaafamuun manneen jiraattotaa barbadeeffamaa jiraachuun akkasumas humnoonni finxaaleeyyii kunneen caasaa mataa ofii uummachuun gandoota qaban hunda keessatti buufata ijaarrachaa jiraachuu isaanii maddeen keenya mirkaneessaniiru. Ganda Haroo Guddinaa bakka addaa Qorqee jedhamutti lola gaafa Guraandhala 14 2022 adeemsifamaa tureen barbadeeffamuu kan himu maddi keenya kun jiraattonni qe'ee fi qabeenya ofiirraa buqqa'aa jiran kunniin bakka addaa naannoo Yaayyaa Xumbee gabaa Rigaatee jedhamutti baqachuu buufatanii jiraachuu baqattoota keessaa namni dubbisne himee jira. Qabeenyi uummataa sochoofamuuf mijatoo ta'an saamamanii mormorirraan gara naannoo Amaaraatti dabarfamaa jiru kan jedhu namni kun manaa fi qabeenyi barbadaa'us himeera. Qaamoleen mootummaa rakkoo kana furuuf fedhii dhabanii callisanii ilaalaa jiraachuu isaaniif kan komatan namni kun jiraattonni qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'an illee midhaan nyaataa fi waan uffatan dhabanii gidiraa hamaa keessatti kufanii jiraachuu seera. Waraana qindaa'aa garee milishaa Faannoo Amaaraatiin uummata Wallaggaa irratti baname kanaan torban darbe aanaa Jaardagaa Jaartee ganda Akkayyuu fi Saamamoo jedhaman keessatti lubbuun namoota 20 olii jiblaan ajjeefamuun ni yaadatama. Dhimma kana ilaalchisee Komishiniin Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa fi dhaabbileen mirga namoomaa irratti hojjetan biroon callisuun akka isaan gaddisiise kan himan buqqaatonni kunneen uummanni Oromoo kallattii mararraan birmannaa akka nuuf taasisu sagalee akka nuuf ta'u barbaanna jedhaniiru. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenya oduu yeroo kanaaf qindeeffanne san gammaa ture. Qophiilee Walabummaa News Network hafan waliin turtii gaarii jenna. Dalaga jennee san hin dhaabne. Rakkinni keenya goota hin qabne, hayyuu qabne. Garatti wal gurguranne. Oromoon gaafni bade gaafa harka alaga'aa nyaatee jedha seenaa keessatti. Amma tokko haa taanu. Walii haa cacabnu. Walamii haa dhibnu, wal shakkuu haa dhibnu. Yoo haala kanaan deemne tokkummaan keenya yoo jabaate. Eeyyama nama gaafataa fincaanuu hin dhiifne yoo yoo walii galle. Yoo walii hin galle akkanumatti mana fincaanii dhaquu jennee eeyyama abbaa biraa gaafataa fincaanii.